Barreeffama baay'ee gabaabaa hakimaa fi jinjanaa jedhuun isinii dhiyeessa. Feesbuukii gubbaatti wal barre. Maqaan piroofaayilii ishee sirrii ta'us suuraa tokkollee hin qabdu. Dhiiras ta'u obboleessa taana jedheen riiskii dhufuuf jiru fudhee haasaa koo itti fufe. Tapha beektii osoo hin taane taphaa fi qoosaa isheetu uume yoon jedhe wayya. Yeroo ijoollummaa ishee maatiin ishee erga ciree nyaachisanii booda maaloo tapha kana itti dabaladhu jedhanii diizartii qoosaa waan lataniif fakkaata. Ilkaan koo yeroo biraa kadhaadhaan hin mul'anne waan isheen naaf barreessitu yoon arge akka farda himimsuu walitti hin deebi'u. Iyyeen kolfa. Karaa irra osoo hin deemu yoon dubbisee kolfu namni maraataa nasee basmaam jechaa deema. Bilbilaan walii bilbiluu eegalle. Yaa sagalee ishee. Teeleen osoo sagalee ishee kana dhaga'e jaartii yeroo hunda xeenaa isxilliin jettu sanaan gurratti guuriin hin guuru ture. Yoon itti haasa'u naaf kofalti. Ni si oofti. Gurra qeensitee na dhaggeeffatti. Tapha koo akka jaallattu irra deddeebitee natti himti. Ani isheen jajaa, isheen ana jajjii, wal arguu akka qabnu irra deddeebinee ejjannoo keenya waliif ibsine. Yeroo dheeraa booda yaada kootiin walii galuu ishee ibsite. Guyyaa beellamaa akka dhufaatii gooftaan irraa fagaatus akka deemsa qocaa tirachaa qaqqabe. Maal uffadhee deemu jedhee yaaddoon natti bu'e. Shittoo moo doodiraantii ofitti biifu? Maal doodiraantiin bara kanaa silaa biifamee osoo sanduuqatti hin deebiin namarraa bada'oo? Shittoo gammadaa walaanaa kennaa jaartii kootiiti. Abadan kennaa jaartii kootii namatti hin biifu jedhee naan lolu tokko yeroo muraaf yeroo dhumaatiif miila irratti kufee kadhuu laata? Jiinsii yoon kaawwadhee deeme daa'ima naan jettii laata? Akka na kabajjuuf gaawonii koo boorsatti qabadhee deemu moo akka nama uffanni sun harka duwwaa dhaqu jedhee gaaffii irratti gaaffii dabalee of cinquu eegale. Iddoo beellamaatti dursee argameen eege. Osoo bishaan dhugaa jiruu sagalee Dr. Naahom jedhu dhaga'een yeroon ol jedhu ija koo amanuu dadhabe. Bishaan afaanii qabu na fe'ee oole. Waan ijji koo arge bareedduu jecha jedhuun qofa yoon ibse na quuqa. Amma anaa fi isheen waaquma tokkotu uume? An maal balleesseen akkana fakkaadhe? Ishee abaaboo, an ammoo meeshaa abaaboo keessa kaa'an fakkeessee uumuun feerii miti jedhee of gaafachuutti ka'e. Teessee waan nyaatamu ajajuuf jennaan lakkii nyaadheen dhufe jette. Battalumatti jaalallee koo durii maatabee yaadadhe. Maatabeen nyaattee dhuftus dhufuu baattus alaa yoo nyaattu waraabessa waan garaatti fakkaatti. Kiisii guutee baheen harka duwwaa manatti gala ture. Isheen kun araadaa wayiiti aboo. Haasofnee, kolfinee, taphannee yeroo gaggeessuuf jedhu raayidii waama jennaan abadan morma kootti albee qabe jette. Taaksii duwwaa dhaabatu eenyu eega jette sesseeqaa. Maaloo kana waaqatu gannaa buuse ka'ee asumatti ishee liqimsuu laata jedhe keessa kootti. Taaksii seentee gara foddaa na waamtee waa gurratti sitti hima jettee ofitti na siksuun gurra jala na dhungatte. Achumattan bishaan ta'e osoo na waraabanii kaalsii tokko nan miicca ture. Manatti galtee xis ximbaa jechuu didde. Yoon bilbiluun kaastuu, yoon barreesseef hin deebistuu, asumaan taa'ee eeguu halkan walakkaa bilbilte. Lammaffaa hanga waamutti hin eegne dafeen kaase akka dhukkubsattee raftee turte natti himte. Dallansuu koo irraanfadhee osuma haasofnu borganama hospitaala dhufuun barbaada naan jette. Yoomittuu jaalalli koo hospitaala oolchuu eegale jedheen gammachuun mataa na kore. Waan isheen itti aansitee naan jette sagalee bareedduu san sagalee bulguu natti fakkeesse. Akka nama gaggabdoon itti ka'ee na hoollachiise. Akkana naan jettee na obbaafachiifte. Doktar guyyaa sitti muun irraanfadhe. Waatu garaa na jiraam. Boru altirasaawundii na ilaalta. Achumaan jaarsa koo waliin wal si barsiisa naan jette. Waan isheen bilbilaan natti himaa turte gurra kootti tafkii gurra seente ta'e. Gurra keessaa na shokoksa natti iyya. Bakki isheen guyyaa na dhungatte fincaan sharariitii natti ta'e. Na hooksisuu eegale. Na surure. Amma maal jedhee deebisuuf jaarsa qabaachuu ishee otoo hin beekin maaltu hagana na maraacha jedhee of gaafadhe. Waan akka qaanii tokkos na qabee keessa kootti gubachaa tole borganamaan koottu jedheen. Doktorii koo jaarsa kootti yoo toluu baate obboleettii koo xiqqoo waliin dhufna. Obboleettii bareedduun qaba jettee bilbila gurratti narratti cufte. Dubbiin ishee dhumaa hafuura natti deebise. Funyoo na harkatti kute. Haaduu na harkatti doomse. Abidda narraa boba'aa turetti bishaan naqe. Borganama miilli jaarsa ishee ashuffee akka ta'u karaan inni irra dhufu qoree xaddee akka itti ta'uu fi obboleettiin ishee ittiin waliin dhuftu karaan akka haasaa beekaa akka gabaabbatu dharra'uu eegale. Ganama yeroon hojii galu ganamaan namoonni sadi dhufaatii koo alaalatti ilaalaa natti seeqaa yeroo jiran arge. Sadanuu keessummoota koo turan. Giiftii obboleettii ishee fi nama jara lamaan eeguuf waliin ergame fakkaatu wayii. Intalli kaleessaa akka cidhaan qotiyyoo natti rarra'aa turte har'a koronaatti qabattee harkallee na fuudhuu didde. Gurbaan isaan duukaa jiru jaarsa isheeti jedhee amanuun natti ulfaate. Moluun isaa fuula nama mul'isa. Uffanni inni kaawwatee jiru akaakayyuun kooyyuu hin uffatu. Sanuu nyaara guuramu. Fuulli isaa waan soogidda ofitti firfirsee ba'e fakkaata. Daalachaa'eera. Gurbaan bishaan dhiisee hoomicha saamunaatiin dhiqatee ba'e laatan jechisiise. Sagalee qabaachuu isaa mirkaneeffachuuf maqaa gaafannaan Ayyalaa naan jedhe. Intalli kana fakkaattu maal taatee gurbaa dhulaan dhula fakkaatu kanatti baqxe? Itti daggamsiisee laata? Moo qabeenya qaba? Ijaan yoo ilaalamu qabeenya miti nama dumbulloo kiisii keessaa qabu hin fakkaatu. Kan obboleettii Giiftii garuu adduma. Yeroo daa'imummaa harmeen koo Maaramiin akkana fakkaatti jettee sammuu koo keessatti kan qabadhe na yaadachiifte. Obboleettiin Giiftii Maaramii fakkaatti. Na ilaaltee seeqxi. Yoon dubbadhu mataa naaf raasti. Yoo seeqxu ilkaan ishee ajaja mana murtiin tarree qabatanii waan taa'an fakkaatu. Dhooqni maddii ishee irra jiru simboo dabalataa kenneeraaf. Hojjaa qabdi. Mudhiin ishee nama nyaata argee beektu hin fakkeessu. Rifeensi ishee luuccaa fi dheeradha. Daftee daftee yoo gurraa fi ijarraa of duubatti deebisti. Yoo haasoftu harki ishee rifeensa ishee waliin haasa'a. Maatiin warra Giiftii maal Waaqayyoof oolaniit akkanatti bareedan? Amma kan obboleettii Giiftii jala rafus Waaqayyotti ni waakkataa? Maal yoo agabuu bulanii ishee waliin jiraatanoo? Kan ammaa irrumattan du'a malee jedheen harka hin laadhu jedheen murteesse. Ishee gammachiisuuf altiraasaawundiin akkamitti akka dalagu sadaniifuu ibseef. Waa'ee guddina miciree itti dabaleef. Afaan qabatanii na dhaggeeffatan. Obboleettiin Giiftii ijaanataa na ilaalti. Akka barataa barsiisaa isaan jajamuuf dhama'uu morma naaf raafti. Garaa kiyyatti nyaatamte jechaan itti fufe. Giiftii altiraasaawundii ofuma koo ilaaluuf bishaan akka dhugdu itti himee haasaa keenya ho'isne. Gidduudhaan gurbaadhaan micireen kun dhiira moo dhalaa osoo ta'ee irra filatta jedheen gaafadhe. Giiftiin haasaa koo na hin ficcisiisne. Dooktar, inni jaarsa koo mitiim, inni kaadhima isheeti. Intala kana fakkaattu kophaa gadi hin dhiisu jedhee nu waliin dhufe jette. Yeroon kana dhaga'u ganamaan dafqi natti dhufe. Aariin mataa na kore. Osoon sadan isaaniiyyuu marfee morma isaanii bobaa jala galchu waraane natti tola ture. Giiftiin saala daa'ima ishee baruuf baay'ee muddamte. Dooktar, dafii naaf ilaali. Dhiira osoo ta'e natti tola jette. An aariin of na wallaalchisee waan tureef akkas jedhee deebiseef. An amma saala miciree garaa keessa jiruu dhiisi. Saala kiyyayyuu wallaaleera. Narraa ba'a. Galatooma. Dooktar Naahomiin naa galateeffadhaa galatoomi. Sagantaa keenya gara xumuraatti fidaa jirra. Xumuruu keenyaan dura qaamolee nu deeggaran galateeffachuu barbaanna. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, Waliif Trade and Industry, Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa sagantaan kun akka inni milkaa'uuf kanneen nu gargaaranii mee naa galateeffadhaani. Hin xumurre sagantaa keenya daqiiqaa 2 qofa naaf obsa, daqiiqaa 2 qofa birraan yeroo ga'u sagantaa baay'eetu jira. Jala bultii Irreechaa jalas jirra. Gidduu kana magaalaan Finfinnee shamarranii fi qeerroowwan Oromoodhaan faayamee baay'ee bareedee ture. Gubee fi Shinooyyeen magaalaa keessatti baay'ee ho'ee bareedee ture. Boraatii Maltimiidiyaa sagantaa kana haala adda ta'een qopheessee ture. Hojii gaggeessaa Boraatii Maltimiidiyaa Biruukiin gara waltajjiitti affeeree ergaa gabaabaa isiniif dabarsa. Xiqqoo ishee naaf obsa. Biruuk gara waltajjiitti naa kottu.